Ani baale. Eeni ani baale atoo eenyu kan keetis baruun fedhaatis kan keenaaf himee eenyuma siin jedha. Jaallattus jibbitus ani baale ilma waaqoo guutuu ilma Kadiir Waariyoo Luugoo. Ilma roobaa hin tukkoo ilma Huseen waaqoo kadhattee dhiirra naaftanyaan sodaa jiraa baddee. Eeni ani baale dhiira naaftanyaan qubaan tuquu hin dandeenye. Keetis naaf hin akkas hin dhageenye. Ani baale ilma Huseen Bunee ka daraaraa Mahmud Bunee ka daraaraa jirreen diina goote daaraa. Meekeetis naaf himi dubbiseen bira darbaa. Eeni ani baale ilma Haajaa Adam Saaddoo dhiira garaa garbaa. Dhiira diinni argine kan icciitiin darbine ani ilma Haajaa Adam Saaddooti dhiira garaa hallayyaa dhiira cidhii dhoksuuf garatti nyaatte xalayaa. Ijoollee bosona waarite ijoollee xayyaara qaarate. Kan kees baruun barbaada hin fedhu waan birii. Eeni ani baale ijoollee Dhoombirii ilmaan warra Dhoombirii ilmaan Aliyyii cirrii keetis barachuun qaba meenaaf himi sirrii. Yaa namicha ollaa koo yaa namicha fira koo sin baana awwaaddu isa wal bukkee teenyu waanumti keenan galle sidhate. Eeni ani arsiidhaati yoo feete maqaan abbaasinaan jedhe arsite. Eeni ani arsiidha ilmaan leenjisoo diikoo ilmaan rasdarge marsite. Eeni ani arsiidha ijoollee minilik mooyuu daddabeetti xaaree. Ani ilma leenjisoo diigaati leenca lola raare. Ani arsiidha ilma guutamaa hawaasa ilma nadii gammadaa leenca ta'unnee barbadaati. Eenyumee keettis naaf hin yaa namicha badaa. Ani harargeedha ilma elemoo qilxuu ilma jaarraa abbaa gadaa ilma mul'is gadaa ilma kumisoo boruu akkana laalgoonni yoo goota horu. Eeni ani harargeedha ilma aneessoo waaree ilma caalaa irreessaa ilma sheekul luqaa. Ani harargeedha ilma ahmad taqiiti yoo seenaa qabaate keetti salnaaf baasi dhaqiiti. Walirraa dhalanii nu ijaa fi gurra foonii fi qal'oodha. Eeni ani walloodha. Ani walloodha ijoollee diinuu dadhabe hawwee. Eeni ani walloodha ijoollee qabni sodaa qawwee. Walloo yaa biyya dhiiraa ijoollee onnee sibiilaa. Walloo dhiyoom takkaa goota dhabdii hanga har'aa diina yaabbee harkaa qabdi. Sitti bareeraati seenaa wayituun qabdu ati ilma badiiti. Ani shawaadha ilma laggasaa wageeti. Ilma Taaddasaa Birruu Ifaajee Jaraatiin hanga har'aa kanas jirru. Taaddasaa Birruu Ifaajee Jaraatiin hanga har'aa kanas jirru. Asaffaa Shaaroo Lammii namuu si tuquu hin kajeelu yaa goota shimalaan diinaalee. Yaa namicha nana mee keessas fidi haa ilaalu. Ani ilma Asaffaati kan shimalli isaa kilaashiif durna of caalu. Kan du'e seenaan haa dubbatu kan jiru wal argaa. Guddisa Abdiisaa Aagaa. Eeni ani Wallaggaa Abdiisaa Aagaa kan faranjiif hin jilbeeffatini. Yaa namicha nana mee keettis naaf hin irraanfatini. Maalummaa kee bareen jira yoo naaf himuu baattes sirraan qabu dhimma. Jimmaa naan jedhi eeni ani jimma. Waan feete naan jedhi sirraan qabu aarii. Eeni ani jimma abbaa Jifaarii. Ani Booranaa fi Guji dhiisinaaf hin himini sirraan qabu hujii. Wallagga Harargee Jimma Baale kan naan jettu. Horree baay'anne malee madda takkaaf mattine Booranaa fi Baareen. Yoo horree baay'annee taanis bakka walirraa dhalanne lafeen teenya takka. Nuti fooniif dhiiga walitti aannan afaanii. Yaa namicha namaaf nu qoodda lafaan. Walirraa baane walirraa horre gaafa rakkoo yoom takka adda gorre. Gaafa Harargeen dhiigee Wallaggaa fi Jimma Baalee Faarsii Walloo Shawaa kunkunfataa. Onnee dhukkubsataa foon isaa dhukkuba garattu dubbata. Gaafa alagaan mala nutti baasee nutti dhahee dhundhuma keessatti dhama'aa garatu gunguma. Yaa namicha namaaf summii harcaafta maaliif kutaaf gandaan addaan nu babaafta. Nuti tokko malee yoomuu laman taanu si fakkaate malee nuti addan baanu. Afaan kan kee damma kan nama maraati. Oromoo hin taatu ati abbaa garaati. Dhimma Oromoo keessa maalitti naqee. Gaafa Oromoon du'e kan dhugdan naraqee mallaqaan bitamee mala nutti baafta. Osoo keenya taate gaafa Oromoon du'u garaa si laalata. Addaan nu fageessuuf nu godhuuf garaaf duwida. Osoo mormi keenya muramu filattee duwida. Oromoo jetta malee Oromoo sin dhalchine. Ati waan keenya miti ofirraa si galchine. Aadaa keenya uffatta afaan keenya dubbatta ofii nu qabdu naatu. Yaa namicha bitamaa maaf nu gidduu hin baatu.
guddaa keenya xiqqeessaa hayyuu keenya abaatu lafaaf lafeen Oromoo isin haa waraanu.